Oromummaan ittiin saarfannu hin jiru. Oromiyaan dabarsinee kenninullee hin jiru jechuudha. Seenaa boonsaa qabna. Dharannu irratti hojjetame malee dhara warma irratti hin hojjenne. Daangaan nuti darbe malee daangaa namaa hin ceene. Dhugaa kenna awwaalamee ka warmaan tuyin. Dhugaa Oromoo, fedhii Oromoo, dantaa Oromoo, kaayyoo Oromoo, dhugaa qabsaa'oota Oromoo, waltajjii kamirrattu, afaan kamiinu, abbaa fedhe fuuldurattu falmachuu danda'uudha qabna jechuudha. Dhugaa himachuu danda'uudha. Kanaaf bifa kamiin, paartii kam keessatti, sadarkaa kamitti hin hirmaadha kan jedhu anis itti yaadaan jira. Hoogganoota kaan wajjinis mari'annee jirra. Hoogganaa asii deebi'e gaaddisa hoogganso Oromoo jalatti teenye bifa kamiin sadarkaa kamitti yoon hirmaadhe tokkummaa ijaarame wantoota kanaa cimsuu danda'a. Ce'umsa kanaa bu'a buusuu danda'a. Mooraa siyaasaa Oromootiif cimina ta'uu danda'a kan jedhu waliin mari'annee murteessinaa jechuudha. Murtii kana kan hin beeksisne. Wanni waadaa galuu barbaadu. Filannoo asaanuu keessatti korojoon Oromoo hin hatamu tokko. Dhugaan Oromoo hin awwaalamu, seenaan Oromoo hin turaawu, Oromiyaa irratti nama ummanni keenya filate qofa malee kan korojoo hatu, kaalagaan ergatu, kaalagaa shelleqatu hin filatamu jechuudha. Kan hin mirkaneessu. Kanaaf tarsimoo lafa baafannee lafa kaa'inee jira. Itti qophaa'aa turre yeroo gabaabaa keessatti gara kanatti kan seennu ta'a. Yaada keessan, deeggarsa keessan bifa adda addaatiin nuuf dhiyeessa. Yeroo murteessaa keessa jira jechuudha. Hantuunni deessee eegeerra waggaa ga'e kan taane. Kanaaf namni keenya wal dhaga'uu qaba. Filannoo kana keessatti illee akka shunkurtaa gullitiitti qoqqoodamne hin seennu. Kan waadaan isin gala. Waan takka hin shakkina. Dooktar Mararaanis, Daawud Ibsaatis, Kamaal Galchuutis karaa irratti ejjennoo waloo qabanii jechuudha. Shakkiin tokko hin jiru. Warra walii galluun, warra dhugaa Oromoo irratti walii galluun, warra ejjennoo Oromoo irratti walii galluun, mooraa takka jalatti, gaaddisa takka jalatti, caayaa takka jalatti dhugaa Oromoo takkittii qabannee Oromummaaf Oromiyaadhaaf ni falmanna. Warra kanarratti garaagarummaa yaadaa qabnuun wal kabajnee walii beeyne dorgommii keessa seenne yoo mo'anne fudhanne yoo mo'amne kennine uummata Oromootiif Oromiyaaf mootummaa isa fakkaatu gadhaafna jechuudha. Sadarkaa biyyaattis sadarkaa Itoophiyaattis moodeelii Oromoo dhiyeessuu danda'uudha qabna jechuudha. Baala taraan hunjaanii naggaana taraan teenyan dhufu. Taraas yoo taate biyya ormaatiif taraa salphii hin qabanne. Waggaa 150 qe'ee teenya irratti taraa eegganne beektu. Qe'ee teenya irratti illee humnaan uummata keenya irratti hin fe'amu. Filannoo isaatiin yaada qabnu. Imaammata qabnu, tarsiimoo qabnu, lafa keenya, uummata keenya keessa ni filamna. Sadarkaa biyyaatitti illee waan gadaa Oromoo qabdu, waan safuu Oromoo qabdu as baafne uummata biyya keenyaatiif dhiyeessine kan uummanni biyya keenyaa sabaaf sablammiin dhiyeessuun walitti daballe areera Itoophiyaaf gaanfa Afrikaatiif ta'u kan shuruufkaan Oromootiif sabaaf sablammootaa keessaa mul'atu gad dhiyeessuu danda'uudha qabnaa jechuudha.